Yeroo hedduu ani asirra argamaa ustaaza maaliin beektanii wallahi shaarbii ofirraa darbanii akka ijoolleen beektanii namni namayyuu yoo agartanii waa'ee hadiisaa fi quraanaa fi hadiisaa yoo dhiise namooma qaba. Namni amantii qofaayyuu miti akka uumaattiyyuu namni namooma qaba. Ijoolleen islaamaa ka maqaan islaamaa ka maqaan agartanii Faaximaa Khadiijaa tuniin ka maqaan islaamaa abbaan islaamaa haati islaamaa ijaaba ofirraa darbitee asirratti laayivii kanarra baatee toora feesbuukaa kanaan xiqqaa arrabsiti guddaa arrabsiti sheeka arrabsiti. Ammallee ijoollee sheeka arrabsantu jira gandaan wal qoodantu jira inshallah barakallahu fiikum tana daqiiqaa shaniif ustaaza eegasi du'aadhaan nu wal Jaalala isin na jaalattan Rabbiin isin haa jaalatu, hafuurri keessan haa urgaahu jechaa, ahabbakumullahu alladhii ahbabtanii lahu, Rabbiin isaa na jaalattan isin haa jaalatu. Obboleettii tiyya ta afaan dheerattu, obboleessa kiyya ka afaan dheeratu, ka warra diinaatiin waa jedhu, nu homaa isiniin hin jennu. Nu homaa isiniin hin jennu. Inumaahuu tarree Rabbiin isinitti hin laalin jenna. Rabbi isinii haa araaramu. Rabbi dhiifama isinii haa tahu lafeelee tiyya. Osoo beeytanii nama tokkoon waan jettan jismiidhan kiyya nama tokkoon. Nama tokkoon. Waan sitti ay deemaa jiru osoo beeytee obboleettii tiyya. Waan sitti ay deemaa jiru osoo beeyte obboleessa kiyya ay baatee silaa miidiyaa gubbaa teettee laayivii teettee mataa qullaa obboleettiin tiyya arraba qullaa obboleessi kiyya nama tokko waan jettu. Ka namni tokko sin komanneef sin himanne osoo rabbii kee bira deemte baay'ee gaariidha. Homaa siin hin jennu lafeelee tiyya maa eennuuni jismii tokkocha rabbi nu uume walaakin rizqiin teenna addaani. An obboleessa keeti atillee obboleettii tiyya. An obboleessa keeti atillee obboleessa kiyya. Waa siin jedhee hin danda'u. Garuu qooda keenna addaan Rabbi godha. Rasuula keennatu alayhi salaatu wassalaam akki jedhan i'maluu fakullu muyassarun limaa khuliqa lahu jedhan. Dalagaa malee hin taa'inaa dalaga irratti bobba'a. Nama hundaahu dalagaa isaaf inni uumametu azaliin lafa isaa jirutu laaffifama jedhe Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Fa'ammaa ahlu sa'aada famuyassaruuna li'amali ahli sa'aada. Warri milkiin azaliin isaanii tarte hujii warra milkiittu isaanii laaffifama. Naman arrabsu, naman xiqqeessu, naman tuffatu, naman jeequ, of hin mul'isu, hin mulqatu, Rabbii isaa of irratti bir'ata. Wa ammaa ahlu shaqaa warri hoongoon azalitti tartee lafa jirtu ammoo famuyassaruuna li'amali ahli shaqaawa hujii warra hoongoottu isaanii laaffifama je'a. Arrabni adaba hin qabu, ijji adaba hin qabdu, gurri adaba hin qabu, bobu adaba hin qabu, bobba'u adaba hin qabu, galu adaba hin qabu, nyaatu adaba hin qabu, dhugu adaba hin qabu. Sini galee? Hujii akkanaattu isaa laaffifama je'a. Warra hujiin babbadaan isaaf Rabbiin wal balleessu isaa laaffifamee miti. Warra hujiin isaa fi Rabbiin araarsu isaa laaffifame Rabbi isin taasisuu Rabbii kiyyarraa kajeela. Obboleettii tiyya ta mataa gubbaa mulqattee ay baatee laayviidhaan biyyaan waa jetti jettan tana Yoo Rabbii kiyya isiidhaa kadhe, isiillee qajeelchee Rabbi jannata naa kaahee, ilmi barakaa qabu ka biyyoo tanaa tolu isarraa dhalachuu, isii irraa dhalachuu Rabbii kiyyarraa kajeela. Akkasuma obboleessa kiyya ka afaan badu, ka afaan dheeratu, Rabbii kiyya kadhee, isaallee milkii naa muree, ilma barakaa qabu ka biyya tanaa tolu Rabbi isarraa baasuu kajeellaa Rabbii kiyyarraa qaba. Abuu Xaalib irraa Ja'farii fi Aliyyiin baase Rabbi. Abbaa Jahlii irraa Ikrimaa baase Rabbi Ikrimaa ilma Abbaa Jahlii. Seenaa warra kanaa osoo keessa seene nama ajaa'iba. Rasuulli Rabbii da'waadhaaf alayhi salaatu wasalaam biyya Xaa'if dhaqe. Biyya inni keessatti dhalate keessatti Sababaa tokkochummaa Rabbii lallabuutiif Asraa bakka itti salaatu dhabee haa inni salaatatti seenuu eeganii namni dil'uu gaala banii jazuuraatiin nu dhaqqabu eennu jedhanii akka amma isin kheyrii tana eennu nuu dalaga yoo jedhan ana isin jettan kanatti ana fida dil'uu jedhee tokko nadrii seene Qudaar binu Saalif jedhaniini nama biraallee ni jedhanii Dil'uu kana fidee dhufee osoo nabiin asraa salaatan itti gombisan rasuulatti uffisan. Sahaabaa keessaa nama tokko bira tokkocha bicha bira jira. Waan godhu dhabee jarri kuni mirqaanee kolfee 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 butute. Haga Faaxima dhuftee irraa fuututti radiyallahu ta'ala anhaa sahaabiyyichi kuni homaa godhuu hin dandeenye nabii keenna alayhi salaatu wassalaam. Dil'uu kana irraa fuudhanii asraa geeffatee nabiin amba dil'uu itti gattee dil'uu itti uffifnaan kolfite san takka takkaan rabbii ofiititti himate. Maraa gaafa badriin loleen rabbi. Ummanni suni gaafa badrii kubraa xuguugamee ajaan raqa isaanii karaa taruu amba dhooggee Muka danqaraa muranii jala bocanii waraananii eelatti guuran. Waraananii eelatti darbuu turan. Waraananii eelatti darbuu turan. Kasaaraa akkasiitu isaan mudate amba san. Gaafa kana ganda abbaa isaatitti sababaa tokkochummaa Rabbiititti nama waamuutiif irkoo nabi dhabee jennaan Xaa'ifiin dhaqe. Wa ma'ahu Zayd ibnu Haaritha waliin jira. Wayta dhaqullee wayta galullee lafoo gale. Tokkochummaa Rabbiititti waama. Lamattillee yoo dhufu, tokkottillee yoo dhufu, ta adda deemtu, ka adda deemuttillee yoo dhufu, hattaa ta furnoo gartee dalayduttillee, ta buddeena dalayduttillee yoo dhufu, Rabbi tokkocha jechuu itti hima nabiin keenna. Alayhi salaatu wassalaam. Ilmi badii biyya nu balleessee biyya nu seene maal taana jedhee akaabirri Xaa'if walitti mari'atee ujoolleen fi wallaalaa nabii keennatti gadhiisanii dhagaan Zaydiin caccabsee butuchee hinjifatee nabii keennatti tare. Yaa Rabbi narraan komatin jedha nabiin keenna gaafa sana. Yaa Rabbi narraan komatin jedhe Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Osoo akkasitti deeman wasana Makkaa seenan ka Xaa'if keessaa bayanii gaaddisa gaaraa wahii argatanii boqatanii duumessi wahii dhuftee mataa nabii keennaa gubbaa buqatteet duumessa tana keessa malaa'ikaa lama jira tokko Jibriil al-Amiin alayhi salaam saahiba nabii keennaati saahiba wahyiidha tokko Malakal jibaali ka gaara ajaju malaa'ikaa gaaraati. Maqoon tantee haasoyni kee ardha na waliinii miti yaa Muhammad. Malaa'ikaa gaaraattu na bira jira keessummaan wajji haasahi isa Rabbi erge jedheen. Malaa'ikaan gaaraa nabii keenna dubbisee alayhi salaatu wassalaam yaa Muhammad. Osoo sitti hin gorre ganda dirra kan kee haleele san dhaquu Rabbi na dhoowwe. Hayyaman arganne Rabbi irraa. Hayyaman arganne Rabbi irraa. Hayyama Muhammadiin gaafadhu naan jedhani na hayyami. Amba dirra kee madeessite san gugurdaa gaarriin ganda Makkaa kana tokkocha hundeen buqqisee irra gadi kaayaa jedheeni. Hin biyyoo jedhe Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Narraan eeggamu jedhe. Tokko narraa akka hin madoyne jedhe. Jismii tuuta jismii kiyya madeessitee sanirraa ilmi barakaa qabu ka diinaa kanaan dhaabatu naa bayuu kajeellaa qaba Rabbii kiyyarraa. Nu abarsatti hin ariifannu lafeelee tiyya. Rabbi isin qajeelchuu kajeella Rabbii keennarraa. Amma erga isiin akkasitti deemteen booda obboleettii tiyya ta satri mulqattu satritti deebi'i. Keessaa duuba keellee Rabbi si tolche satritti deebi'i. Guyyaan dhiirsi kan kee si bira gad hin irkanne duutee ati mana bultee dhufa jira. Guyyaan harki abbaa biraa fincaaniif olii gadi si oofu dhufa jira. Guyyaan akka ati awwaala ajaan nama hin dhooggine shittoo sitti nasaannasanii siin deeman dhufa jira. Hagasitti maa jarjarta? Rabbii kee araarfadhu. Rabbii keetitti deebi'i. Sinfaani min ahli naari lam arahuma Sinfaani min ahli naari lam arahuma Gosti lama warra ibiddaati hanga ammaatitti isiin agarre of dura dhufa jirti jedhe Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Gosa lamaan tana keessa nama lamaan kana keessa nisaa'un kaasiyaatun Caariyaatun maa'ilaatun mumiilaatun ru'uusuhunna ka asnimatil bukhti Dubartii uffata qaama isii kashafu, mul'isu uffattee uffata sodaa Rabbii irraa qullaa taate, ta ofiillee jallattee nama isii hin tahinillee sababaa jallinnaa taatu, Ru'uusuhunna ka asnimatil bukhti. Mataa olii gadi faallessitee bareechise jetteet mataa olii gadi faallessitee dalagattee mataan isii dalluu gaalaa fakkaatti jedha Rasuulli Rabbii. Dalluu gaalaa ta cooma fixate ta dalgatti gadi jiitu. Gosa lamaan san keessaa takka isii tana. Akka jechi nabii kun sirratti narraa hin sabanne amaanaa Rabbiiti. Afaan baduu keessatti ammoo Rasuulli keenna alayhi salaatu wassalaam namni Rabbiif guyyaa boodaatitti amane kheyri yoo argate haa dubbatu yookaan haa usu jedhe Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Arrabuma kan kee kana ciniinii qabi, sharrii kan kee ambarraa qabi, suni sadaqaa sirraa sitti taate jedha Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Bineensi osoo hiddatti namarraa muranii lukkuun yoo liqimsite lukkuun huune kuni ilma namaa isa xaragee fixe. Rasuulli keenna alayhi salaatu wassalaam irra gurguddaa waan ibidda nama galchuu alfamu wal farju jedha. Afaanii fi nafa saalaati jedha nabiin keenna alayhi salaatu wassalaam. Hadiisa birootiin akka jedhan man yadman lii maa bayna lahyayhi wa maa bayna fakhidayhi fa adman lahu aljanna. Namni waan qaanjajjaa isaa lamaan jidduu jiruun Rabbitti yakkuu dhabuu of naa qabu eennu ka an jannata isaa of qabu. Namni waan kofa isaa jidduu lamaan jiruun Rabbitti yakkuu dhabuu of naa qabu eennu ka an jannataa isa of qabu jedha Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Ka an jannata isaa of qabu jedha nabiin keenna. Qaanjajjaa keenna goollee gubbaatii fi ka jalaa kana jidduu lamaan maaltu jira? Arraba. Arraba kanaan yakka raawwachuu dhabuu namni of naa qabu eennu ka an jannata isaa of qabu. Kofa keenna jidduu lamaan nafa saalaattu jira. Nafa saalaa kanaan Rabbitti adaba dhabuu dhabuu namni of naa qabu eennu ka an jannata isaa of qabu jedha nabiin alayhi salaatu wassalaam. Akka kana kulliidhaan Rabbi najaa isin baasu arraba keessan tiiyfachuun amaana Rabbiiti. Qaama keessan abbaan isa uumee fi tolche dhoysaa kaayaa isaa fageessaa nama daaw'achuu qabuun ala nama daaw'achuu hin qabnetti hin mul'isinaan hima Rabbii keennaa waan taheef jecha Nyaanni isinitti tolee, dhugiitiin isinitti tolee, qilleensa biyyaa jijjiirattanii miidiya irratti ay baatanii jechoonni adda addaa isinirraa deemuun hin eeggamu waan taheef jecha isiniif Rabbi wal komachiisa, hamilee teessan ta of duraa isin dhaya. Amaanaa teessan ta Rabbi bira jirtu isin harkaa balleessa waan taheef jecha akka wanni akkasii isinitti hin argamne ilmaan tiyya tika Rabbii keessa jiraadhaa. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala aalihi wa sahbihi. Inshallah obboleewwan kiyya akkuma argaa jirtan kan inshallah ustaazni dhaamsa guddoo nuuf dhaamanii jiranii. Inshallah nullee isaan jaallannaa isaanillee nu jaallatanii dhaamsa isaanii kan inshallah haga dandeenyeen hojiitti hiikuu qabne jechuudha. Maashaallah nama 2500tu daawwachaa ture kun waan ajaa'ibaati. Inshallah hagana isiniin jenna yeroo biraallee inshallah Oromiyaa Islamic Television irratti illee sagantaa hedduu dabarsan ustaazni achi irratti illee ni hordoftanii dhaamsa tana sheera waliif godhaa wabillahi tawfiq wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niyyaa tiyyallee atummaan naaf guuti Irkoon toosumaa yaa Rabbii koo Nan haajamsiisin. Suuta suuta jechaadha shufeerraan keenya jajjabaadha qabeenyaa fi lubbuu qusaadha. Suuta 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 jechaadha. Suuta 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 jechaadha. Shufeerraan keenya jajjabaadha. Qabeenyaa fi lubbuu qusaadha. Mana keenyarraa ugaa gabbaane karaa madrasaa deemuuf jenne jarjaraan narraa akkas hin miine firraa laaluu akkaan dagaanne. Suuta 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 jechaadha suuta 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 jechaadha hadaraa shufeerran jabaadha qabeenyaa fi lubbuu qusadha. Hoggaa madrasarraa gabbaanu miitaa mirga akka lallaallu firraa eeynu malee sossoonu.